Daftanii qabamtan jechuudha. Wish. Argoodha. Karaa kanaan gisee waa qabdanis daftanii waa qabdan jechuudha. Qab gootan jechuudha akkuma cululleetti mi. Waan Rabbi fideeru kush. Minnuu Aboo dhiisi. Ibsishaa dhiisii dhiisi garuu dhukkubaan hin qaladini. Uttee dhukkubaalee nu qalatte, subhaanallahi, amma naan zooraara, dhugaa Rabbi. Maaliif siin zoore qoy? Akkanuma na godha wayita hin beekan. Isiin maal ta'e kunoo akkana godha, na hollachiisa, naan zoora, ligidiin aggadhiisa. Kunoo ilaala, ijji na cufamu jirti amma. Ijji na xiqqaatti argite. Gammachuudha kun. Ijji nama xixiqqaatuun gammachuudha. Ijji akka baba'uutu gammachuudha malee. Gammachuu qabdaa dhiisati, gammachuu takkaan si xiqqeesse iji. Karaa guddoo hojjete. Ee, ijji kiyya guddoodha maali? Ija kiyya takka argitee hin beektu? Namni hedduun ija keessa bareeddanaan jedha, innaa ijji kiyya gudguddoodha. Amiin guys, Rabbi si haa fayyisu horetta. Hin sobe. Nin sobe giseen isin hin sobne jaa. Akkas jaa gaa, family nama deeggaru bar waliin boolla seenna, waliin boolla ba'uu qabna bar. Nama jaalattan gisee nama jaalattan hanqa inni bikka inni deemu waliin deemuun isinirra jiraata bar. Egaa ijji kiyya duraan akkana turte, amma kunoo akkana taate jechuudha. Erga ati dhukkubsatte akkana taate. Amiin, Rabbi si haa fayyisu hor jedhu, galatoomaas. Amiin, amiin. Ijji adii fi gurraattiin addan beekamu bar. Amiin, family ko. Ay, isbii kiyya kana bara fiqiri bara. Ibsisha amiin, du'aa godhe, du'aan si godhe, Rabbi si haa fayyisu. Amiin. Sirraa haa kaasu. Amiin, amiin. Ganama Rabbiin jechuun suuraa kiyya qabattee ala si haa baasu. Wallahi Rabbi na fayyisee na haa baasu, rakkoon hin jiru. Rabbi yoo na fayyise maal suuraa keetii miti. Bikka tana maaliif dhiisi gaa, amiin jee, amiin jee, amiin jee, akkuma qara amiin jettetti amiin jee usiiti giseen du'aa godhu. Ee, akkas silaa ta'e hin jeen, amiinuma jee walit dhaabe. Ay, Rabbiin siyyuu tashakkamee deemuuf, ganaa tashakkamee deemuudhaaf qophaa'aa jiraati. Suuraa mana jette, Rabbi si haa fayyisu jedhe. Hay qoymi ani engata qaldii fi na baadhatta siin jaa, dhuguma na baadhachuu deemtaasa? Maal rakkoo qaba maa? Dhugumaan dhukkubsattan isa maaltu iyya? Eh? Dhugumaan dhukkubsattan saahiboonni kee iyyaa jiran. Kilaasii kaanii bar. Uff. Warri kilaasii kanatti warri dhukkube kilaasii tokkorra maramee ciciisaa jiru. Agartee? Agartee? Hay. Kun amma maal inni, hay, dhukkuba badee san hundaa isin qabe moo maal inni? Choo! Asli, eessa jirta? Kottu, na barbaachista. Doktar Asli, qoy itti bilbilaa, Doktar Asliin dhufuu qaba waan kanarratti. Hakush. Yaa ibsaan eeyyaamin sa'antaan dhukkubsattee bar. Dhukkubsachuun kan kee garaa akka na balleessu osoo man beeku garuu Mashallah. sa'antaan Nammoo akka malee sirraa bareedee sanirraa nu dammuu kun akka ataama Rabbi sodaa, Rabbi si haa fayyisu, osoo qaddamu kanaaf si jarjarsaa makush. Sanii miti. Inshallah Rabbi si fayyisee kaane si baanna, waan jenne maraan goonaan hun rakkoon hin Akkamii jiru. beektaa, namni gizee ilmoo dhalu filaanaan yoo dhale malee ilmoo akkumatti namni gizee osoo dhalu nama naarsu akkas taate bar dubbiin. Hello. Mee kottuu, dhukkubsatanii warri Faransa. Akka manni guutuun koo qofaa hommee Aslii gudii taane. Lakkuus lafaa nu buteera. Hommee gastirra kottu. Balaan na buutee, mee kottu, dhukkubsatee jira kunoo, kottu mee. Isarra nama kaantu dhibame. Baate. Itti minurra. Akka lafa ol. Isin rafne isin. Irraa. Soddaa deemtan jennee barra ofirraa haasa'aa jirra. Akkamsa. Maal isin dhukkuban jedhanii, maal taatan? Yaa wannaati nu dhukkubuu jammare. Eh. Ofirraa ciciisaa jirra beekta. Lafan mara. Koronaa. Naa Saahiboota isaa kophaa isaatii miti bara. Dooktar, kophaa isaatii miti, namni ijoolleen adabamu deemtu hundi dhukkubsattee nu harkatti. Reeftana hoteela deemnee siin dawwallee maakii hamaa dhugaa dubbadhu. Dhibee. Nyaata san na fakkaata. Dhibeen nama hunda bakka tokkotti qabu hin jiru. Warri Awurooppaa duraan suusii hiriira bahuu qabdanii bara wayyaaneetirra kaatanii ganama gabbaa tokkoon keessa manatti nafinaa hiriira baya. Soba dhiisa. Soddaa na caqas. Eh. Reefi tana wayita hoteela wayiitii waa nyaannu itti dawwalee ture argiteerti viidiyoo yoo soba ta'e kun ibsaan kijibaa jettuuti. Na dhukkubanaan Nyaata hin san na jennu. fakkaate beektaa? Nyaata na agarsiiste malee na dhukkubanaan hin jennu. Okkoo nyaata san natti fakkaate kun akkaan naan mara lafaan ijoolleen qaata. Manuma nyaataa san duratti baa bikkatti dhukkubsatan seenaa seena qabeessa qabsoo seena Nyaata qabeessa. kun maa isin nyaachisanii? Yaa akkas na fakkaate waan bari na fakkaate kun shan fiiga kun anu osomaas taa'u fiigee deebi'a. Yaa Rabbi. Gara hammaamaa moo? Eeka. Guyyaa meeqa irra tura dhibeen kun iftaanuma fayyitanii? Sarabbi beekaa miree asrii kenna yoo fayyine yaana jenneeni bar. Maal dareeti maa nabaam tareeyan? Na bira jiraatanii marfee ittiin dhaqqanu. Kunoo san jedhaa baran Rabbi si haa fayyisu du'aayii godhiidha waan biraatti si waamne. Rabbi ammaatti isin irraa fuudhan kii. Amiin. Oy, isa uummata akka deeqaa meeqa jidduutti Amiin akka amiin namni amiin amiin as diggee. Wallahi soddaatan amiin Rabbi nu haa fayyisu. Oromoo summii miti kilorooksiinuun ajjeesuu didee bar hinduutu Oromoo. Ah, waan akkasii sana yaadin hin fayyina inshallah haltuutu Oromoo. Kun ijoolleen baay'een soba jedhaa jirtu, ijoolleen Faransaayii as jala jira wajjin nyaannee sobanii jedhaa jiran. Maal kunoo nama asiin achitti agarsiisuu akka itti cicciisan uummanni. Mee nu ajaa'iba qabdanii bara. Mee Viidiyoo moo? Yaa asli hojii taanee kunoo suuraan xiyyaa haftee jechuun ammoo maal yaadni asli. Ayi, suuraan dhukkubuu miti, yoo du'anii qabrii galanii uffatanii bakka uffata adii sana uffatanii wajjin awwaalamuu qaban. Hin agartu akka cicciistu ijoolleen dhukkubsatte. Ijoollee adabamuun deemtutu dhukkubsatee bara. Nama meeqa silaa kaadabamuuf deemu? Nuti nama torba gaafa jenne hin beekne isa. Yaa wayyaa, thank you so much. Ajaa'iba qabdanii bar. Amma furmaanni maal jettareeti? Na dhukkubee anis dooktar, mataan na zooru jiraan faan. Maaliif? Hayi, akkam jechuu, namni mana guutuutti akkam dhukkubsata? No, garaa beelasitti yeroon qabbana garaa beelasitti nyaatanii miqiqqoon qabuun ooltu. Ibsa. Wayyee makush. Amma miseenjeraan viidiyoo waraabinaa ergi, akkumatti si beekaa fuula kee ilaalee. Dafi. Ani moo? Ee. Hayyee. Yoo har'a isin dhukkube boru hafuura fudhaa iftaan bayaa hiriira. Ilma baata ibsa. Hiriirri tiyya baatan. Adabbii diduu edhaa itti jabeessi. Kostor itti jedhi. Ee, qoy. Yoo mata irratti hidhatte amma. Kunoo hidhadhee jira. Hin fayyitati sanii yoo hidhatte bakka amma hin fayyita. Naa amani. As bahi isin jechaa jiran. Eessa? Copy link godhaa waliin jee tiktookii kiyya kana copy linkii godhaa. Haa, ibsishanii fayyita bara amma shaashii tana hidhannaan fayyite naa amani, hun argite akkatti si'ii fi fuulli kee. Alla ifaa jira rabbii kiyya hoo maal shittuudha gara geettusa. Yaa Rabbi alla fiisa. Waa malee mataa hiradhee taa'aa jiru guys, subhaanallah. Du'aa'ii godhaame. Hidha. Fuulatti uffadhu ni fayyitaa naama nama fuula kan kee itti uffadhu. Itti uffadhu. Yaa Rabbii kiyya hoo yaa Rabbii Akka kiyya. sibira dhagee akka naan sibira jirutti yaaduu qabda shaashii tana jechuun fuulatti uffadhu amma ni fayyitaa na amani. Ah. Hin galle na cammaraa jira iyyuu wanni. Gadda balaa rafaamini. Shaashii hidhatteellee moo? Okay, fuula uffadhu. Wait. Eessarra jira kana? Ija cufadhu mee xiqqisho fuulatti uffadhu fuula kee akkana uffadhu naan siin jee. Fuulatti uffadhu afaan Oromoo. Bakka uffadhee jira anis akka rukkueera. Dhukkubsadheera. Yaada kiyya miti. Eh? Yaada kiyya. Na yaaddi. Yaa Rabbi Allah. Mucaa osoo na dhukkuba jedhuun kun yaa Rabbi na yaadde jetti isiin gara biraa jirti. Rabbi si haa fayyisu hin jiru isaa. Yaa ibsisha. Adabbii baqa yoo adabbii tasinatti mina cinqaa jirta si dhukkubu jira. Na dhukkubaara adabbii miti na dhukkubaara mataa na dhukkubaara. Naan sooraadha lafa tana nama marakka. Yaa jamaa tarkee du'aa godha hundumti keessan. Fayyidee? Maal dawaa na kennitee fayyitee naan jetti. Kunoo harka walitti siidhaa jira. Dhibirraan dhibee natti ta'aa jirta sa'a kana ta'u. Ammoo anaatu dhibeerraan dhibee sitti jira. Ee kaa namni Rabbi si haa fayyisu jedhee. Jecha ati dubbatte kun jecha guddaadha bar. Anna edaa jaas dhukkub yoo jedhu akka maal akkana ta'uun Rabbi si haa fayyisu makshaa waan akkasii dhugu waan akkanaa dhugu akkas ta'i minaamin jedhama moo akkana jedhama. Bara akkas hin dhukkubne waan bareefi bar. Mani ni beektaa miti yoo si dhukkube akka na dhukkubu. Barree isaan barte barree akka dhukkubu. Dhugaa Rabbi. Dhukkubsadheera faamilii nagaatti. Uffanni shaashiin ati qabdu kun dawaa siif ta'a jee yaadee ture bar. Dawaa maal funyaan na duuche. Akkamitti? Shittoo isarra jiru. Haala kanaan shittoon akka irra baay'ate gaafa walitti dabalanne shittoo bitiidhaan suuqii irra kana mana ooftu. Ee shittoo baay'een jaaladha saniif bar. Akkami bismillah osoo hin beekin akkami garuu fooxa kana yoo uffattu maaltu sitti dhaga'ama? Sirban na dhaga'amaa haala sa'a kana. Yaa shaayish tana ni beektanii miti? Baay'ee jaalata jettee naan uffadhu jechuudha. Hedduu hedduu jaalata. Eh? Moo itti? Akka kan jiru gartaa. Fayyitee kunoo laata? Qaama isaa wayita nagaa qabu ijji isaa akkana xixiqqaatti. Fayyitee haa kunoo. Si agarsiisu. Waan faamilii waan dhukkubu natti hin fakkaatu. Takkatti Argaa jirtaa ta'uu jedhi. Namni lakkuu lakkuu dhala jechuu haala kanaan akkatti dafee waa qabachuu danda'e lakkuu lakkuu dhalaniisa haala kanaan jechuu. Qab nama godha bar culullee. Baay'ee dhalan. Aya. Waan Rabbi irraa dhufe waan jennu silaa Rabbi si haa fayyisu waqa suuraan tiyyees Rabbi qabdi. Aamin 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 wallahi. Yaa'u ati si yaa'u rakkoon hin jiru ni beektaa. Ati fayyuutu sirra jiraata. Ta suuraa kiyyallee rakkoon hin jiru. Haafu suuraan kiyya maali? Suuraa moo? Suuraan dilas waan guddaa miti. Fayyaa jira. Rakkoon hin jiru Rabbi. Rabbi nu haa fayyisu, yoo Rabbi nu fayyise hin baanna suuraa kan kee. Chiggir የለም si yaachisin Hin akkana. barbaachisu. Akkanas si dhukkubee moo? Dhiisi, agarre akka na dhukkubee akkatitti yaaddu argeera. Keessi kan koo. Sa'aa 5 muruu, sa'aa 5 muruu na agarree, subhaanallah. Hin karakkarree bara. Ni beeytaami. Miidiyaa irratti boo'uun jaaladhu. Miidiyaa irratti bakka jechuun gaccabuun barbaadu. Saniif malee keessi koo akkana dhaga'amaa jiru. Anaatu beeka. Bexaam itti jechuun Miidiyaa keessi irratti maaltu gasi cabsee? Miidiyaa irratti namni gasi hin cabsine akkam taate, maaltu si cabsee? Jechuun kiyya amma yoon boohee namni dafeeti dafee bakka ibsishaan dhukkubsate jaanii asii gargaarsa nutti banan, nuti immoo gargaarsa wayii barbaannaare. Saniif hin boo'ine. Yoon boo'e amma osoo nu gaafatiin namni mana banata jechuudha. Warri nu jaalatu kun bareedduu jarjara. Saniif La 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 malee. La dhukkubni kiyya kan gargaarsa gaafatanii miti. Amma fayya, inshallah, boriiftaan hin fayya, guyyaa 2 3 irra bulla dhumati. Miti bar saniin baanu bar haa gaafatu. Gargaarsallee bakka barbaadu hin jiru, gorkii Faransaay haakimiin nasa. Akkasii miti. Uummanni keenya familyn teenya innaa nu jaalachuu keessan siin jebar. Innaa jaalannuuf qabu. Ayinoo asii gale yaa naa galee bara, familyn keenya waan maraan godha, garuu bakka dhukkubatti yaa'u. Kenna kaa fayyinu gargaarsa Osoon gaafatu. Ansii jiru moo shugguux nanya koo shugguux tiu bika asii achitti tokko isaa bara. Wallahi jee. Wallaahi akka ajaa'ibadhaa. Maasha Allah. Maasha Allah. Rabbi nu haa fayyisu gaa. Fayyitanii ammanii Yaa Rabbi nu fayyisati. Isinirraan galle. Mucatti. Akkam taate isaa? Akkamiin ta'e? Ana fayyuu hedduullee itti na deebisaa jirtaa. Walumaan ciisnuree haanii. Kottu, rakkoon hin jiru. Ciisi gaanis asumarran ciisa. Torbe. Torbe. Kaayiroo irraa osoo hin badin as ga'uun isiin ajaa'iba. Ittoo Kaayiroo fayyadamu ka Ameerikaatiin fayyadama. Sorry. Ameerikaa? Ibsishaa. Fayyitee amma? Inshaallah fayyaa gaafa tokko. Hoomee eebbisaa kan tokko. Uummanni maal mata qabattan?